Najiib Haji, Ustaaz Najiib, Sheekh Najiib, wallahi waan barbaadan jedhanii, wallahi tafsiira Qur'aanaa qaraasisaat yeroon qabu bar, yeroon qabu tafsiira Qur'aanaa qaraasisaat bayna al-ishaa'i wal maghrib, shabaaba amaamaa safirraan qabu waa tokko. Qur'aana Rabbii tafsiira ni qaraasisa. Kaameraamaaniidha. Waan adda addaa Hamiltaniin isumatu qabatee jira. Isumatu immoo jechuudha nu wajjiniin isa jira. Shabaaba ijaaruuf deema, sin ijaaruuf deema. Ummata kan koo dhaqeen ilaalaa. Maalumaaf haa ta'u goree wajjiniin jamaa salaata nan ilaala jedhee dhufe. Haajaa isaa yaa Rabbi situ beeka. Fuuldura isaa yaa Rabbi, duuba isaa yaa Rabbi, mee yaa Rabbi mucaa kana yaa Rabbi nu eegi jedhaa mee. Yaa Rabbi nu eegi jedhaa mee. Yaa Rabbi ati nu eegi jedhaa mee. Haajaa danuu yaa Rabbi haajaa ishee na jibban yaa Rabbi nu baasi jedhaa mee. Haajaa isaa yaa Rabbi nu baasi jedhaa mee. Yaa Rabbi hin dandeessaa duniyaa barakaa yaa Rabbi itti nu kenni jedhaa mee. Duniyaa barakaa yaa Rabbi itti nu kenni jedhaa mee. Anana yaa Rabbi kiyya makiinaa biraatiin dhufe kan saatii kan hin dhufu yaa Rabbi nu argisiisi. Yaa Rabbi amiin. Makiinaa keenyaan dhufee si zayyaru yaa Rabbi nu taasisi. Isinis kan makiinaa keessa tokko tokko qabatan Rabbi isin haa taasisu. Ishee Najibii yaa Rabbi nu milkeessi. Ishee Najibii yaa Rabbi nu milkeessi. Ishee Najibii yaa Rabbi nu milkeessi. Obboleessa isaan obboleessa keenya akkuma kana ishee Musaa Jamaal yaa Rabbi nu milkeessi. Ishee Musaa Jamaal yaa Rabbi nu milkeessi. Hakika ishee Musaa haajaa nutti matan isinitti matan nama danu jira haajaa jara Rabbi haa baasu.